Harka fuunee akkam jirtu, daawwattoota akka addaatiif? Viidiyoon biraa irra kan qabadhee isiniif dhufe, yeroo baay'ee kompiitara keessan irratti guyyaanis sirreessitan, sa'aatis ni sirreessitan, sa'aadhaas ni sirreessitan, garuu irraa deema sa'aanis guyyaanis. Har'a kan fayyadamtan boru kan biraatti ta'a, yeroo xiqqoo booda kompiitara sana cuftanii yoo bantanis ni jijjiirama. So kun rakkina maaliiti? Rakkina time zoneiitii fi internet time jechuudha. Kana gochuudhaaf maal qabna? Jalqaba irratti iconii kana dhufna, ni banna. Iconii sa'aatii kana san booda change time zone kan jennu irratti click jennaa jechuudha. Ergasii time zoneii keenya kana sirreessanna jechuudha. Kayya kun amma Abu Dubaay jira. Kanaafuu kami jira karaa kan biyya keenyaan jiru amma yeroo as keessa ilaaltan optionii kana keessa kan biyya keenyaan jiru jechuunis kan Itoophiyaan jiru jechuudha. Sanaaf kan naannoo Itoophiyaa kan dhiyaatu, fakkeenya hammee kamaaf illu kan Keeniyaa jechuudha. Meeshaa biroon inni waan jiruuf kan ta'e. So asirra yoo argitan taatan Naayiroobii kan jiru barbaannu. Naayiroobiis ni mul'ata. Naayiroobii filattan jechuudha. San booda keettu. So isa kana filannee jirra jechuudha. Stepiin biraa immoo maal goona jechuudha? Search button irra deemnee kompiitara keenya irratti serviceii hirbanna jechuudha. Local serviceii irra deemnee sirreessina jechuudha. Asirra deemnee service jennee barreessina. Yeroo kana maaltu nu dhufa? View local service kan jedhu kana nu dhufa jechuudha. Isa kana irratti click jennaa jechuudha. Hayyee, erga isa kana bannee booda maal goona? Window time kan jiru barbaannaa jechuudha. Window time kan jiru gad deemnee haa ilaallu. Karaa gadii kana jira jechuudha. Hayyee, window time eessa jira? Honnoo akkasiin mul'ataa jiru, window time as jira jechuudha. Isa kana irratti click jennaa jechuudha al tokko. Yeroo tokko isa click jennee interfaceii kana display ni godha. So asirra deemtaniiti isa manual jiru kana jijjiirtanii jechuudha gara automaticaatti. Asirratti qasii kanarratti click jettan. Ergasii maal jettan? Automatic kan jiru kanarratti click jettan. Ergasii okay jettan. Ergasii apply jettan, sorry. Ergasii okay jettan. Apply, ergasii okay jettan. Hayya, automatic jechuudha timeiin keenya asirratti. So inni sadaffaa ergasii maal goona jechuudha? Iconii timeii kana bannee change time and date setting kan jiru keessa gallee ergasii internet time kan jiru kana filannaa jechuudha. Internet time kana. Isa kana bannee ergasii maal jenna jechuudha? Settingii armaa gadii kanarratti kan mul'atu kan gadii kanarra deemnaa jechuudha. Change setting kan jiru irratti click jenna. So interfaceii kana fide, san booda ammallee arrow kana ni banna, qassii kana ni banna. San booda time windows.com kan jiru kana filannaa jechuudha, isa jalqabaa kana. Ergasii okay jennaan jechuudha, sorry, update jennaan. Ergasii maal nun jaa? Please wait nun jaa. San booda clockiin keenya maal ta'e jechuudha? Successfully synchronized ta'ee jira jechuudha. San booda okay jennaan jechuudha. So kana jechuudha. San booda maal goona? Ammallee iconii timeii irra deebineeti maal goona jechuudha? Maal goona? Timeii keenya sirreeffachuu dandeessinu yookaan addisuu dandeenya jechuudha. Kana booda yeroon keenya rakkannu jechuudha. Har'aaf dhufnee kompiitara keenya bannus, borus bannus, sa'aatiin keenya bakka automatically maaf jijjiiraa deemaa jechuudha, guyyaas sa'aatiis ta'e. Kana booda hin rakkannu jechuudha. Kana jechuun viidiyoon har'a qabadhee isinii dhufe. Viidiyoon kun Hayyee, daawwattoota galatooma. Kaddaa TV like, share, subscribe godhuun Kaddaa TV TV keessa. Kaddaa TV TV keessa.